jirtu jaalatamu daawwattoota keenya FiB irraa oduu yeroo kanaatiif qindeeffanneen isinitti hima. Kan isinitti himu Daaniil Tasfaayitiin waliin turte gaarii. Baankiin misooma Itoophiyaa rakkoo waggoota darban isa mudate keessaa ba'uun jijjiirama fidaa jiraachuu ministeera maallaqaa Obbo Ahmad Shiideen ibsanii jiru. Baankichis adeemsa jijjiiramaarra jiraachuu kan ibsame gabaasa raawwii kurmaana 1ffaa bara 2014 taasifame irratti ta'uun dheerameera. Marii taasifame irratti baankichi bu'aa argachaa akka jiru liqaan baankicharraa jirus hir'achaa jiraachuu akkasumas raawwiin waliigalaan baankichaa haala gaarii irra jiraachuu ni foomeera. Obbo Ahmad Shiidee baankichi hojiilee hojjechaa jirutti hufsiisuunii fi dhaabbatichi madda maallaqa dhaabbataa akka qabaatu taasisuu liqa hir'isaa deemu to'annoo piroojektii cimsuu fi bu'aa argachaa jirutti hufsiisuuf madda faayinaansii haaraa dhiyeessu akka qabu subachiisaniiru. Baankichi dameewwan isaa yeroo banus karaa seera qabeessa ta'uu qaba jechuun ibsuu ragaan ministeera maallaqaa irraa argame ni mul'isa. Hidhaan guddichi haaromsa Itoophiyaa yeroo dhiyootti annisaa maddisiisuu eegala jedhame. Kunis humna elektirikaa biyyattiin oomishtu harka 14 akka dabalu ibsamee jira. Mulu Asaffaa. Itoophiyaan yeroo dhiyoo keessatti hidha haaromsa guddicharraa annisa elektirikii maddisiisuu akka eegaltu himame. Aangawoota olaanoo biyyattii eeruun gabaasni Reuters baase hojii marroo jalqabaan humna elektirikii meeggaawaatti 700 maddisiisaa jedheera. Kunis humna elektirikii biyyattiin oomishtu harka 14 akka dabalu himameera. Ministeer deetaa ministeera innoveeshinii fi teeknoloojii Itoophiyaa Horiyaa Alii Vestifaala Teeknoloojii Afrikaa irratti Itoophiyaan piroojektiiwwan annisaa garaagaraa gaggeessaa akka jirtu dubbataniiru. Isaan keessaa bara haaraa faranjootaa dhufutti meegaawaatti 700 maddisiisuu kan danda'u hidha haaromsaa isa tokko jechuunis Reuters gabaaseera. Ministeerri bishaanii fi jallisii duraanii Itoophiyaa Dr. Injiinar Silashii Baqqalaa hirni laga Abbayyaa irratti ijaaramu kun ji'ootaa jalqabaa akka lakkoofsa Itoophiyaa 2014 elektirikii maddisiisuu eegala jechuun isaanii ni yaadatama. Dhimma hidha haaromsaa guddicha Itoophiyaa waggoota 10 olii fi ijaaraa jirtu kanarratti Masrii fi Sudaan wajjin marii cimaa gaggeessaa turtus dhimmicha mariin hiikuu hin danda'amne. Masrii fi Sudaan guutinsa hidhichaa fi oopereeshinii irratti waliigaltee irra osoo hin gaamin hidhichi bishaan akka hin guutamne jechuun wawwaataa kan turan yoo ta'u, hidhni kun garuu annisaa maddisiisuutti dhiyaataa jira. Hidhi Itoophiyaan baasii dolaara biiliyoona 4 oliin baasii ofiitiin ijaaraa jirtu kun Masrii fi Sudaan bishaan argannu nu jalaa hir'isa jechuun sodaa isaanii hanga mana mareen nageenya UN'tti geessee ture. Itoophiyaan gamasheetiin hir'i ijaaraa jirtu kun kaayyoonsaa ijoon humna elektirikii maddisiisuu akka ta'e himuun biyyoota yaa'aa gadii kanarratti dhiibbaa kan geessu osoo hin taane hinumaayyuu balaa lolaa hir'isuun hanga bishaan isaanii barbaachisu akka argatan taasisa jechuun falmaa turteetti. Ijaarsi isaa guutummaatti wayita xumuramu guddinnii fi humni maddisiisuun aardii Afrikaa keessa isa jalqabaa yoo ta'u hirni haaromsaa guddichi Itoophiyaa annisa meeggaawaatti 5,000 olii akka maddisiisu eegama. Itoophiyaan wayita ammaa hidhaawwan qabdurraa annisa meeggaawaatti 4,947 maddisiisaa kan jirtu wayita ta'u hidhaan laga Abbayyaa wayita jalqabamu humna elektirikii biyyattii dachaan kan dabalu ta'a jedhameetu eegama. Hojii jalqabaa hidha kanaa kan eegan biyyoonni ollaa sarara daddabarsaa humna elektirikaa kan diriirsatan yoo ta'u waliigalteerras gahamu ibsameera. Ministeerri ministeera bishaanii fi enerjii Dr. Injiinar Abtaamu Ittaafaa ambaasaaddara Saawud Arabiyaa Saamii Jamal waajjira isaaniitti simachuun waliin mari'atanii jiru. Marichaan Saawud Arabiyaan damee bishaanii Itoophiyaa gargaaruuf deeggarsa dolaara miliyoona 50 taasiftee fi Dr. Injiinar Abtaamuun galateeffataniiru. Fuula durattis damee bishaanii fi enerjii irratti waliin hojjechuuf walii galuu isaanii ibsameera. Ambaasaaddar Saamii Jamal gama isaaniin hariiroo Itoophiyaa fi Saawud Arabiyaa daran cimsuu kan barbaadan ta'uu eeraniiru. Oomisha albuudaa irratti dhaabbileen Saawud Arabiyaa gara Itoophiyaa akka dhufan kan taasisanii fi haala lammiilee Itoophiyaa Saawud Arabiyaa jiran irratti mootummaa Itoophiyaa waliin kan hojjetan ta'uu ibsuu isaanii ragaan ministeera bishaanii fi enerjii irraa argame ni mul'isa. Naannoo Oromiyaatti talaalliin COVID-19 namoota miliyoona 2.6 fi kennuuf akka ta'e biiroon eegumsa fayyaa Oromiyaa beeksisee jira. Naannoo Oromiyaatti duula talaallii COVID-19 adeemsifamuuf karoorfame irratti hundaa'uun leenjii ogeeyyii miidiyaaleetiif kennamee jira.
Leenjii kanarratti itti aanaa hoogganaa biiroo eegumsa fayyaa Oromiyaa kan ta'an obbo Abarraa Batoree argamuun akka dubbatanitti talaallii COVID-19 naannoo Oromiyaatti namoota miliyoona 2.6 kan kennamu yoo ta'u namoota umurii 18 ol ta'anii fi sadaasa 13-22 bara 2014 kan kennamu ta'uu ibsaniiru. Ijoollee umuriin isaanii waggaa 12 oliifis gosti talaallii Pfizer jedhamu waliin qophaa'ee fi duula talaallii geggeeffamu kanaan kan fudhatan ta'uu beeksisaniiru. Milkaa'insa talaallichaaf qaamoleen hundi tumsa barbaachisaa ta'e gochuu akka qabanis dhaamaniiru. Vaayirasiin COVID-19 dhibee yeroo ammaa kana lubbuu hedduu galaafataa jiru waan ta'eef uummanni dandeettii ofirraa ittisuu qaama isaa cimsachuuf bakkeewwan talaallichi itti kennamu dhaabbilee fayyaa, dhaabbilee barnootaa fi bakka talaallichaaf qophaa'e hundatti argamuun talaalamuu akka qaban waamicha dhiyeessaniiru. Weerara vaayirasichaan hanga gabaasni kun qindaa'etti sadaasa 1 bara 2014 akka addunyaatti namoonni miliyoona 5 ol Itoophiyaatti namoota 6,561 yoo ta'u akka naannoo Oromiyaatti ammoo namoonni 994 lubbuun isaanii darbu ragaan biiroo eegumsa fayyaa Oromiyaa irraa argame ibsuusaa biiroon kominikeeshinii naannoo Oromiyaa beeksiseera. Naayijeeriyaatti hidhamtoonni 3,000 ol ta'an mana sirreessaatii miliquun hanga ammaatti to'atamin akka jiran ibsamee jira. Waggaa kana keessatti hidhamtoonni 4,860 ol buufataalee mana sirreessaa Naayijeeriyaatti kan miliqan yoo ta'u, hanga yoonaatti kan hin to'atamin ta'utu himamaa jira. CGTN akka gabaasetti namoota 4,860 miliqan keessaa 984 qofti akka to'ataman 3,876 ammallee achi buuteen isaanii akka hin beekamne gabaasee jira. Jaalatamoo daawwattoota keenya FiB irraa oduu isinitti himaa turre kan hanga ammaatti isin daawwachiifnedha. Nu waliin turuu keessaniif ulfaadha. FiB qophii isaa itti dhufee jira. Daawwadha. Andaaniil Tasfaa'iiti. Yeroo gaarii.